Guyyaa ilmi namaa walitti dhufu, guyyaa wal qabaminsaa kana keessatti gartee guyyaa qiyaamaan namni yaadata jara keenya. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nuun jedhan. Maaliif jennaan, irra caalaan guyyaadha guyyaa torbaaniiti jedhan. Hadiisa Muslim keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maaliif jennaan, abbaa keenya Aadamtu keessa uumame, guyyuma kana gartee abbaa keenya Aadam keessaa baasan jedhan. Waliigallee du'allee gartee guyyuma gartee, subhaanallah, du'aas waa hunda isiitu keessa yaadachuun guyyaa kana jara keenya. Rabbi subhaanahu wa ta'ala anaaf isinillee hin hongeessini. Guyyaan kun guyyaa salawaata nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam isarratti dhangalaafnu, isarratti buufnu jechuudha. Bakiila hin ta'ina. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم jettee irratti dhangalaasu guyyaa salawaataati. Waan laaftu fakkaate. Bakiila colne do'ina namaa jechuun nama salawaata rasuula irratti hin buusne bar. Nama kannatu miti bar. Salawaatuma kana jecha afaaniin jettu kana gochaan birrii kiisaa baaftee, baankiidhaa baaftee geessitu miti gartee. Guyyaa kana keessa guyyaan tawbaadhaatilleen Aadam guyyuma kana keessa tawbate. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه irratti tawbate. Guyyuma kana du'allee itti himanii bar Aadam gartee la gartee lafa tana keessa jiraatta, lafuma tana keessa duuta jedheen, asuma keessa wal hortee gartee. Tawbaanis nu barbaachiftu jira keenya. Waliigallee abbaa keenya Aadamillee yaadanna, guyyaa qiyaamaallee yaadanna. Waliigallee Nabi Muhammad irrattillee salawaata buusuu, tawbaallee akkaan guddisuu jira keenya. Waan asa yoomsan qofa bu'aan guyyaan jummaa qabu jum الجمعة إلى الجمعة bar, jum'aan ilaa jummatti cubbuu jidduu tanatti argamte namaa dhiifti, maadaama ati cubbuu gurguddoo gartee kabaa'ira dunuun hin argamsiisini, sirraa qulqulleessi jedhan. Nama jummaa takkan salaannee jira jedhan, laman salaannee jira, jummumaa hun salaannee jira, subhaanallah. Rabbiin anaaf isinillee nama akkasii subhaanahu wa ta'ala nun godhini. Warra kheyrii gartee guddifatu, Qur'aana keessa qara'u, dhikrii keessa godhu, tawbaa keessa godhu, gartee du'aa'ii lubbuu ofiitiif hawaasa muslimaatiif illee keessa godhu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Guyyaa qiyaamaa saniif illee warra qophaa'u nama yaadachi. Guyyaa qiyaamaati, qiyaamaan guyyaa jummaa dhaabbatee jira. Jummaa kamii? Wallaahu alam. Waliigallee har'a meeqaatu gartee caffaraa jira kana jara keenya? Jummaadha siin jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa jummaa dhufti, jummaa dhufu moo jummaa kaani moo kaani, eenyutu beeka jara keenya? Qophaa'uun fi dirqama 24 saa, sa'a 24. Waliigallee nama tokko dhufaa jira yoo siin jedhan, qophooyteeti eeyda gartee if duratti torbaa meeqatti qophooyteeti eeyda, eenyu biraa kan lallaba. So saniif Rabbi subhaanahu wa ta'ala anaaf isinillee haa laaffisu. Abbaa caalii isin jiranii, inshallah guyyaa jummaa salawaatuma waliin buufna. Rabbiin gartee yaani nabicha keenya gartee maadaama ati salawaata buufna, salawaata Rabbi salaamu alayhi sirra deebisu malee, salaamottu malee sirra deebisa. Rabbiin lubbuu isaaniitti deebisanii hin duune bar. Isaan warra gartee kan du'aa akka kiyyaa fi keetii kan osoo jiruutu wahuma takka irraa qaban qabne. Isaan warri karaa Rabbii keessatti du'anuu jiha nabiyyoota dhiisi, warri karaa Rabbii keessa duula qabsoo keessatti, jihaada keessatti du'anuu بل عند ربهم يرزقون, Rabbi isaanii biratti gartee qanani'oodha. Isaan gartee بل هم أحياء عند ربهم jedhe Rabbiin, jiraatoodha isaan jara keenya, warri karaa Rabbii keessatti waan inni jedhe. Anaa fi ati osoo jirruu hawaa takka of quban qabne, qabsoo keessa hin jirre, zikrii quban qabne, sadaqaa quban qabne, salawaata nabiyyi irratti buusuu quban qabne, gartee guyyaa kana ka yaadattutti hin jirre anaa fi ati jiran. Akka namni gartee aakiraan isa dura hin jirre, guyyaan qiyaamaaraa dhufee dabare, akka nama jannata seenee haraamii fi halaal hin jirre akkanatti caffaruun, subhaanallah, gartee kuni waan fokkottuudha. Gartee guyyaa jummaa kana keessa ka keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa bareedaa kanarratti isin haa jiraachisu. Sa'a ajaa'ibaatii keessa jiran mallee, akkasuma sa'a istijaabaa. Aadam jidduu asrii fi gartee baada asrii uumame jiran, asrii fi gartee kanaaf gartee sa'aan sa'a xumura, sa'a gartee sa'a boodaatii fi hanga halkanaa jidduutti kanaaf uumame jara keenya. So guyyaa kana hunda waan kana hunda yaadachuun dirqama. Guyyuma jum'aati jedhee deemuti. Jum'aan kun maaliif jum'aa ta'e? Maaltu keessa jira? Maal keessa godhanii? Maal keessa barbaachisa? Akkamitti gama Rabbii deemina jedhee namni gartee if gaafate khayrii tana dalagachuun dirqama nama muslimaati. Du'aa'ii guddoo, tawbaa, guyyuma hundaa'u tawbaa keessa dalagachuun gartee dirqama nurratti taha. Baga gartee sa'a tana geessanii, ka isinii bariitees, ka isinii dhiitees, ka amma isaaf halkaniitis, kallattuma qubsuma biyya lafaa jirtaniititti Rabbiin fayyaa fi iimaana irratti isin haa jiraachisu. Jum'aa kanaa oliitiin illee isin haa gehu. Kan keessa sadaqattanis, kan keessa qaraatanis, kan ganamaan jum'aa dheeyxanii mindaa isiidhaa san hunda haqa gartee puuphaa yookaan killee argattan gurguddoo kan argates, akkuma malaayikaan galmee isaarra galmeessitii bar, bu'aa guddaa qabdi. Gartee salfii duraatti irratti wal dorgomuun gartee waan gurguddoodha. Waan guyyaa jummaa lakkaawameetu hin dhumu gaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa laaffisu. Abbaan caaliiti isaa jedhani gaa. Caalii isaanii keessatti isaan haa dhiisu ilmaan isaa keessatti. Abbaa caalii assalaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaduna akkam jirtu nagaadha? Ana dhufu naga jummaa keessan bo alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Wal jumu'a ila al jumu'a wa salawatul khams wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahuma lima baynahunna idha ijtanaba al kaba'ir kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Guyyaa itti guyyaa kanarraa ammoo waggaa guyyaa isa dhufuutti wan jalatti rabbiin namarraa dhaqa hiqa dhiqa. Alhamdulillah baga rabbiin guyyaa kanaa nu ga'e hunda keenya iyyuu. Yoo itti beekuu yoo itti beekne akkasi maasha Allah. Itti fufaan dhaabinaati isin. Dhalaa waa lama gidduu jirra. Waa lama. Tole. Juma'aas ta'ee salaatas ta'ee sunnaas ta'ee waan hundumaa waan ergamaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nutti fide nuti akka uummata Muhammaditti. Waan sagadaa, waan dhiqataa, waan hundumaa ibaadaa waan jedhame waan Yesuus alaihi salaam uummata isaatti fide. Wanta sagadaa taanaan, waan dhiqannaa taanaan, waan sunnaa, waan waajibaataa taanaan akkaataa diinitti geggeessan waan Muusaa uummata isaatti fide. Hundumtuu tartiiba tartiiba qabate ni dhaabata hiriiree guyyaa guyyaama. Suuraa shanaffaa lakkoofsa 109 natti fakkaata. Yooma yajma'u Allahu rusula fayaquulu maadaa ujibtum jedheen ni gaafatama bara. Suuraa 28 suuraa qasas lakkoofsa 65 irratti. Wayooma yunaadihim fayaquulu maadaa ajabtum al-mursaliin. Maadaa ujibtum kan ergamtoota gaafatama maadaa ajabtamuu immoo nu gaafatama jechuudha. Wala nas'alanna Wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim. Wala nas'alanna al-mursalin. Ajaa'iba bar kanaafu nuti ummanni filatamtoonni ummata rabbiin guyyaa jumaa bahaa salaataa innaan baay'ee salaatu rabbiin nu waffaqe kun kana dura namoota saboota warra duraatti kennamee ture ni dadhabanii ammas warra biraatti dabarsee jennaan warri illee ni dadhabanii ummanni Muhammad kun akkuma jedhameen guyyaa jumaa kanatti bahanii qabatanii salaatan jee nabiin rabbii sallallahu alaihi wasallam. Akkas. Kanaaf nuti ummata filatamoodha ummata keenya hawaasa keenya inni isin waa bittanii waa ijaartan Inni isin miskiinatti waa kennattan, inni isin haadha keessaniif abbaa keessaniif oo jettanii ootanii fi haadha abbaa keessaniif tole jettan, inni isin aaliif ollaa kabajjan, inni isin biyya hundatti amantii Islaamaa laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah keessa jiraattanii khayrii qabu hojjettan hundi keessan nuti ummata filatamaa waan taaneef ummata bor nabiyyootaaf ragaa ba'u waan taaneef iddoo guddaa nuuf qaba Rabbiin bara. Sanamni jama'aaf juma'aa walii wallaalee waan salaataa wallaalee waan ibaadaa wallaalee kan iddoo guddaa nuuf qaban kuntum khayra ummaa nuun jedhe nun caalaa ummataati nuun jedhe. Ja'alnaakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnaas jedhe bar. Gaafa Muusaaf ummanni dhaabbatee wal lolu eenyu anaaf ammoo Mu'aazii fi hunda kana bar kan naqee yoo rabbi jedhe ragaa dhaqee dhaabbatu. Guyyaa gaafa Yesuusii fi har'a inni waaqeffame warri waaqesse wal falmanii wal lolanii jedhan eenyutu ragaa ba'a? Nuyi bar alhamdulillah wallahi kun kenna addaati bar. Gaafa Ibraahimiif ummanni isaa warra bidda buuse gaafa isaan wal falmanii jedhan ragaan kee eenyu Ibraahim jennaan Muhammadiif ummata isaati jedha Ibraahim. Noohi waggaa 950 gorse kana nuti waggaa 9 yookiin waggaa 90 yookiin waggaa 80 60 50 jiraannee biyya lafaarraa duna nama waggaa 900 wayii gorse gaafa inni wal falmee jedhu ummata isaatiin eenyu ragaan kee jedhaan Rabbiin Muhammadiif ummata isaati jedha. Yaayyaaf Zakariyaa warri albeedhaan du'an kun eenyu ragaa gaafa jedhu ummata isaati wal falman ragaan kee eenyu Muhammadiif ummata isaa. Yaa Rabbii ummata nama akkasii Rabbiin kan nu taasise alhamdulillah jennee waa inni jedhe hundaa hojiirra oolchine itti fayyadamuu qabna beekuu qabna iddoo jiru. Gulantaa Rabbiin nu kaa'e irraa gad of buusuuti hin qabnu. Akkasii bara. Kanaaf guyyaa gaafa sanaatu ragaa ba'a. Guyyaa gaafa sanaa nutuyyuu uummata kana irratti ragaa ba'a. Harcaatuun keenya immoo beekaa harcaate uummanni. Amantiin waan isaan hin laallanne keessatti, waan Yesuus isaan hin laallanne keessatti, waan hin taane keessatti dhaqanii harcaanii nu biraa faca'an malee nuti uummata filatamaadha, uummata khiyyaara rabbal alamiin biratti. Kanaaf iddoon itti isin waame, akka inni itti isin waame hunda isaa jira owwaachuu jira akka uummanni keenya hin daganne. Ijoollummaan akka isin hin dagne, biyya alagaa ta'uun akka isin hin dagne, isa biyya keessa jiru qamaatiif dhamaatiin sigaaraa fi wanta adda addaa sukkaara minaamin ha'achuun akka irraa isin hin dagne jabaachuuf barbaachisa. Guyyaa gaafa sana Nabi Muhammad anii fi Nabi Muhammad warra kaasirraa ragaa ba'aa dhufneetu abbaa caalii Muhammad irratti ragaa ba'i jedhanii Rabbiin. وكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا صحابة tokko irratti qara jennaani أقرأ عليك وأنزل إليني sirratti qara'aa jedheni akka sirratti buhamennaan laa nama biraarraa qara'uun dhaggeeffachuun jaalladha jee Nabi Muhammad. Jennaan suuraa maal na'u suuraa nisaa'i kana atuutti qara'u gaafanni فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك gaafa iddoo sana ga'u حسبك naan jedhe mee dhaabachitti naan jedhe nabi rabbi jedhe gaafan dhaabechi garagalee lafa إذا عيناه تذرفان jedhe sahaabaan bara maaliif sababni isaa ummata kaan irratti isaa wajjin ragaa baanee dhufne alana walii keenya ragaa irratti bahi jaan rabbiin Nabi Muhammadiin. Ani gaafas Nabi Muhammad naa sobuu hin danda'u, nama sobullee miti. Nurratti ragaa bahuuf illee gara laafummaa rahmata of kiyaa qaba Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Nabiyyi akkasiitti tole haa jennu, rahmata isaa irratti haa buufnu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah. Alaikum salaam wa rahmatullah. Eebbifama akkas jedhanii miti barakadha. Barakaa isin isiniif keessaa kaa'u. Afaan Oromoo isaaniis eebbifama. Oromoo eebbifti Oromoonis guyyaa Jumaati. Baga guyyaa kana geessani. Kaan watti joofaa jira bara. Maali guyyaa hundaa Rabbii namaan ga'e, alhamdulillah. Yaani warra hani itti waan gartee Iid Mubaarak akka jedhanii fa'aa Jumaa Mubaarak warra jedhus. Barakaa Rabbiin keessa kaa'e guyyaa barakaati. Jecha kana isaa fidanii والله أعلم. So saniif Rabbi سبحانه وتعالى milkii isa keessaatu naman dalaganne faatu jira. Guyyuma kana kan salaatiin meeqaa jira Jumaa jamaa wajjin. Jumaa jechuun مع الإمام. Imaama wajjin guyyaa Jumaa masjidatti salaatu. Kophaa Jumaan salaattu hin jirtu bara. Waliigallee yoo si dabre, yoo Jumaan sadi si dabarte hadiisattis waa meeqa rasuulli nama jiran. Amma nama guyyaa 3 ji'a 3 kan salaatiin amma 3 kan Jumaan salaatiin faa hin dhabamu. Hojii dhoomaaf je'ee mana maadaamii jiraachaa yaani dhiiraaf dirqama masjida jamaa jaasa waan salaatuuni dhiiratee kan hin salaanne kan Jumaan salaannes numa jira. Zamana kan Rabbiin argamsiise numa jira. Jarana tattaafadha. Gartee nama juhudii godhe tokko Rabbiin mala sumaaf dha. Ati dhiifnaan si keessaa waan haqa sawaaba guyyaa kanaa hunda dhabda. Zuuruma salaataa oolu guyyaa hunda juma Jumaan si bira nama Jumaan bira hin jira jira zuuri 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 yoomul Jumaan isa bira hin jiru. Jara keenya addunyaafuu kaampaanii gartee dalagachuudhaafuu hin seenta. Dhaqi ani nama islaama tokkoon hin salaataa jedhi itti himadhu. Wala faranjii taanaan wala nama islaamaa jedhamu kana kan salaataa sana maqaa islaama qabu. Biyya islaamaa fa keessa jiraattee nama jummaallee irraa quban qabnee jira. Gariin shorxaa uzriidha shorxaa fi sammaas mushkila fiddeetti mushkila deemee salaatuun cinqii yaa jedhana mashaqqa. Yaani akkas taanaan warma waliin salaattan imaam wal godhadhaa, yaani isinumaan waliin salaata. Rabbi isiniif haa laaffisuu mala dhawadhaa fatwaa isinii godhuufi miti. Yaa bareeda guyyaa gurguddaa jedhana. Maali nabiyyiin bar kijiba waa hin himu bar. Guyyaan aduun irra baatu ka torbaanii kanarraa. Guyyaa Jummaati jedha, the best day of the week. Guyyaa Jum'aati, يوم الجمعة. Waa'ee maaliif jennaan Aadamtu keessa anaa uumame jechuudha achi keessa argame. ألست بربكم قالوا بلى achumatti isa keessa walitti qabe Rabbiin. Walii gallee duyda Aadam irratti ballama Rabbi sirraa fuudhe. Achi keessa horteen kee burqaan ilma namaa kun hundi kan duraan dhalatee du'es kan ganaa dhufurree kan ilmoon ta'e gartee بين الصلب والترائب kan baatu hunda Rabbiin Aadam irratti gartee fuudhee jira ballama irraa. Guyyaa kana keessa kan Aadamtu dhalatee keessa nuun jaa Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Walii gallee hadiisa biraa keessattis guyyuma kana keessa uumame jannata Rabbi سبحانه وتعالى naqee bara. Jannata itti deemna jennu kana kan inni keessa Aadam faa komatanii bar durii jan karaa biyyatti osuma waa takka un qareen nuti Aadamuma kanaaf yaa sanuu dubartii tana komatan. Isii tanaatu gartee nu baasee jedhan jannata irraa. Eenyu siin jee isiin nu baasee. Akkas hin dhageenya jedhana. Abbaan keenyaas abbootiin teenyaas haati teenyaas akkasuma godhatte. Ati jedhan yoo wal lolan ati us jedhan haadha maarree us ati ta jannata irraa nu baafte. Eenyu akkas siin jedhe. Walii gallee? Isa ولا تقربا jedheen ولا تقربا ittiin kalaayinaa jedheen. Gartee فتكونا من الظالمين warra miidhame irraa taatanii. Bu'aa jedhan اهبطوا فيها walumaan buusee bar namticha sanis hawaas isiis Kaka isaan waan ni godha shayxaanticha. Dafaati koottaa. Daafii koottu. Harkuma kee naa mul'isi malee waan tokko ishiin. Marsaan Fuulleeffatee jira bar. Deem hin dandeessu jedhan gabroottan kiyya qaqqaalii isa naa dhage'u isa abboomii tiyya jala deemu isa quraana isa nabiyyoota jala deemu hin dandeessu jedhan kaan akka feetu gurra qabi olii gad deemi caffarsiisi qullaa irraa yaasi sirbisi hijaaba irraa baasi huccuu akka jaldeessaa hudduu ciccire akka feete faashina godhe gurra isaa u'ursiis jedhani bar wala yughayyirunna khalqallah uumaa rabbiin tana tana ciree rifeensa akka akka fedhe goosisu kan eenyu goosisu jira mana rifeensaa yeroo dhaqu seexaana mana rifeensaa geessu jira. Waliigallee akkanatti itti taphachuu jira jechuudha. Namticha kana adawwii ifa baatu aduwwi waa aduwwakum kan rabbiin jedhe namticha kana ofirraa eegaa isin jedhe. Ammaati adawwii ta'e ifa baatu tokko leenca tokko as jiraa karaa kanarra isin jedhan si himanii jiran jechuudha. Yoo itti deemte lubbuu ta'e malee nama tokko hin komottu jechuudha. Rabbiin si himee namticha kana si himee waan inni gochaa ture shayxaana kana si himee waan inni raawwachaa jiru si himee waan fuuldura inni ta'us jamaan isa jala deemtus tuutti isaa jahannama keessatti waan waliin taatu rabbiin subhaanahu wa ta'ala si hime khutbaa irraa booda namni godhu haasawu dubbatu shayxaana jaan bara hee hee rabbiilleen wa'ada isin seene hee anilleen ballamaan isin seene ballama san diige siin jaa boo siin jaa bara achitti khutbaa si godhaa bara jahannama keessatti Seen si naqatee khutbaa jahannama sanii fi gartee qoraan jahannama san rabbi subhaanahu wa ta'ala nun godhin jara keenya rabbiin gartee yaani fayyaa fi imaana irratti guyyaa jummataa kana isinii kanne keessa mirqaana keessa gammada ibaadaa keessa goradha jiruu bareedduu keessa jiraadha salawaata nabi Muhammad irra dhangalaasa guyyaa kana qofaa miti guyyaa hunda nabi Muhammad irratti dhangalaasa abboo Bakhiila hin tahina. Haadhaa fi abbaa keessanitti tola ola. Sadaqadha. Sa'aa jummaa tana namni gartee isinii kanne ilaan qaawwan gartee makriibaatee jirtan keessa gartee karadha. Zikrii godha salawaata irra buusa. Cubbuu teessanirra xiqqoo fi guddoo ta namni isinii beeku ta hawaasni isinii beeku ta sooshaal miidiyaan isinii beektu haadhaa fi abbaan keessan koominiitiin gandii keessan isinii beeku hunda si yaa'lamu sirra wa akhfaa rahmaan ni beeka hunda si'ititti tana namatti himachuu hin dandeenye Hee ta rabbiin guyyaa qiyaamaadhaas osoo sin saaxille arra gara towbaadhaa gara towbaadhaa deema. Yaa ayyuha alladhiina aamanu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuha. Towbaa qulqulluu seera isii guuttatte sirna isii guuttatte ulaagaa guuttatte fakkeenyaaf tiktookii warning yoo sirra kaa'e seera san yoo guuttee gartee waraqaa itti barreessee takkaa heeraa fi seera san yoo guutte malee sirraan kaasan warningii bar. Sirraan kaasan tawbaan illee ulaagaa qabaachuu qabdi. Astaghfirullah astaghfirullah. Nama arrabsa astaghfirullah astaghfirullah. Qabeenya namaa sama astaghfirullah astaghfirullah. Maal jechuu jedhana? Ulaagaa qabdi waan inni hundinuu. Waliigallee konkolaataa oofuufuu ulaagaa qabdi. Macaa fi qaadii akka fudhatan ulaagaa qabdi. Barataa ta'uuf ulaagaa qabdi. Barsiisaa ta'uuf ulaagaa qabdi. Ulaagaa san guuti. Waajjira tokko dhaquuf ulaagaa takka guutuu qabdi. Akkanuma karaa jechaan waajjira abiyyi hin dhayitu. Qabalee ta'e tokko nama ce'aa hin dhayitu. Ballam ulaagaa qabdi. Qaama irra dabartuun qabda. Tawbaanis ulaagaan sii guutuu qabdi. Tawbaa Abu Mu'aazii fi ustaada jidduu nama naafis jidduudha. Tawbaan sanis ulaagaa ilma nama aadamiyyi tan jedhamtunis ulaagaa qabdi. Sii fi Rahmaan jidduudha. Tan Rahmaanitti uumaa kan keeti balleessite ajaja isaa diidees waan san guutuudhaaf attawbatu jechuun arrujuu irraa deebi'uu waan san gartee. Fakkeenyaaf karaan kun osoo deemtuu karaan cufame mangadiin kun cufame jedhanii deebi'uu jechuu. Eessatti bakka duraanitti deebi'uu jechuu. Duraan cubbuu dalagame bakka sanitti deebi'uu jechuudha. Irraa deebi'uu jechuudha. Waan takka yoo dogoggora fiddan gartee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kheyrii jala oofaa jantamu'a ni hayxi. Kan namni bilaakboordii irraa waa haquun nagarree. Mana barumsaa chookii irra katabanii irra haqan ni hayxi jechuun ta'uu baan. Ilma namaati hojii saalaa fi amala gaariin jiraadhaa jedhanii bar. Bineensotatti illee tola oolaa jiran. Arra bineensota caalaa daangaa walitti tarkaanfanne. Bineensonni rahmata gara walii godha jedhana. Guyyaa jummaa keessa sanuu namni daangaa walitti tarkaanfate arrabsoo malee quban qabu. Bineensa tokko iddoo horii sangaa itti qalan takka wahuma feete itti qalan re'ee taatus horii taatus bakka dhaqe san bar irratti dhaabbatee irra mar'ata jiran. Arra namni namaa hanqas takka waliin raafu. Lafee horii akka horii yeroo horke irra dhaabbatee sangaan booyaa bar. Ati lafee namaa agartee lafee namaa irra deemta. Qabrii tana irra deemta. Yaa ilmaan namaa garaa keessan maaltu akkan isin jabeesse? Salawaata buusuu irratti cubbumatee tana irratti toobbachuu gartee maaltu akkana si godhe? Thumma qasat quluubukum. Akka dhagaadhaa qalbiin teessan maa jabaatti? Dhagaalleen sodaa rabbii irraa gaararraa konkolaata. Sodaa rabbiitirraa gartee yaani bishaan burqisiisa. Burqaa bishaan keessaa dhuyda mi'aawa kana hin argitanii? Dhagaa guddaa sana eenyu cabsee qaawwatti godhe? Akkana dacha keessaa la buum buum keessaa jaa itti miiccattan kan itti dhiqattan kan daayittan kan dhuydan mi'aawaa kana rabbiin bishaan bareedaa kana lafa keessaa nu baase jara keenya. Ni'imaa rabbiin sanumaa waliin isatti illee ka ati tola isatti isallee hin dhageenye isatti illee jallattu daangaa isaallee tarkaanfattu rabbiin kun numa qananiisaa bara. Rahmaan jechuun bar bar gartee ra'uufuun garboottan isaati garaa laafoo. Anaaf eetirra silaa taate imaamuddiin kana wohuma viidiyoo takka silaa irratti dalage waan biraa jechuu kiyyaa miti waan biraa ilmi namaa fakkeenyaan godhadhe beeki daan wohuma xiqqoo takka isaa hummiine komeentuma takkaan ja'an boru viidiyoon sirra gabbaa obsan qabu rabbiin ati hin jiru jettee waa takka naan gootu jettee atii miti uumamni kiyya jettee waa hunda jettee suma kallaq bar nabi ibraahim warra sitti amane qofa yaa rabbi kiyya razzaqi qananii itti kanni badhaasi gartee nyaachisi obaasi jennaan hunda isaanii waliin hin nyaachisa jedheen guyyaa qiyaamaa irraa kafala malee hundi numa nyaata lafa tan irratti Hundi numa nyaata. Ati ka kallacha lafa tana kaa'us kan hin keenyas numa nyaachisa rabbiin. Numa roobaaf ammaas aduun isaafis numa baati. Subhaanallah numa baati isaafis. Guyyaa qiyaamaa mu'umina qofaaf khaasitti karaa rahmata gartee addatti godhu jedhan. Walii gallee akkasi kaa. Rabbii keenya bara akka mootummaatii miti.